lallabane nukabsaoni iyane nutirmada nujabeisa nutirmada nujabeisa suyaron dabarem nutirmada nujabeisa nutirmada nujabeisa suyaron dabarem nutirmada nujabeisa suyaron dabarem nutirmada nujabeisa nutirmada nujabeisa suyaron dabarem nujabeisa nutirmada nujabeisa kapotem nutirmada nujabeisa nutirmada nujabeisa nutirmada
Musika afaan Oromoo akkasumas Jarra bagada lole nurolchise Jarra goto wali gamna gameta jarra Abuka to direka baksaota jarra Jarra bagada bale salamole jabo Ewe kosolese Adi maralama Adi maralama
Galatoomaa waan nu dhageeffattaniif ergaa keenya dabarfachuu barbaanneeti tokkummaa barbaannaa gandaa wal qooduu osoo hin ta'in arrabaan wal cabsuu osoo hin ta'in wal gorfataa wal jabeeffataa Oromoon osoo bilisoomne gaariidha. Yeroon bilisummaa itti argamu ta'uu qaba. Yeroo cabnee hafnu ta'uu osoo hin taane yeroo dhiigni Oromoo gumaa dhiiga Oromoo ta'uu qaba. Nuti bilisummaa dhugaa barbaannaa bilisummaa dhugaa miti. Wayyaanee nama yeroo kana nurra fayyadamaa jirti. Nu bitaa jirti ilmaan Oromoo qoodee bitaa jirti. Rabbiiti jedhaa tokkummaa keessan jabeessaa ganda dhiisa abbaan fedhe waan fedhe haasa'u abbaan fedhe waan fedhe taa'amanu paartii fedhe haa deeggaru. Nuti immoo Oromoo yoo barbaanne dhugama Oromummaa yoo qabaanne dhuguma sabboonummaa yoo qabaanne ilmaan sabboontota keenyaa haa jabeeffannu ilmaan Oromoo dhaamsisin dabarsu barbaanna. Tokkummaa dhugaa isinirraa barbaanna bilisummaa dhugaa Rabbi jedhaa qabsoo ilmaan Oromoo qabsoo daa'immanii qabsoo qarree fi qeerroo qabsoo jaarsaa fi jaartii Oromiyaa keessa dhiiga dhangalahaa bahan Rabbi jedhaati lafa nu jalaa hin balleessinaa qeerroo adaraa isin dhaamannaa tokkummaan keenya nuuf haasa'u. Hawaasni kamiinuu taanaan yoo wal jabeessine yoo wal guddisne jabaannee ol ka'uu dandeenya mul'achuu dandeenya. Yoo diinni cabse isaan faana cabuu hin qabnu. Diina afur wal xiqqeessuu hin qabnu wal arrabsuu hin qabnu walaa gorfannu karaa keessaatiin walitti deemaa rakkoo hin qabu yoo wal gorfanne hin jibbamne yoo wal gorfanne gorsaa fi jaalalaan isaan mo'achuu dandeenya. Rabbi jedhaa tokkummaa keenya walaa jabeessinu Arsii haa ta'u Jimmaa haa ta'u Shawaa haa ta'u Walloo akkasumas naannoleen Oromiyaa keessa jiran hundinuu wal jabeessinee qabsoo keenya ifatti haa baafnu. Sammalee bilisummaan hin jiru. Akka paartiileen keenya jiran hundinuu tokko ta'anii mul'atanillee yaada garaagaraa warroota paartiilee siyaasaaf dhiyeessuu qabdanii malee qeequu hin qabdanii arrabsuu hin qabdanii diinaaf karaa banuu hin qabdanii dahoo ta'uu hin qabdanii nuti dahoo arrabaa ta'uu hin qabnu salphachuu hin qabnu ifnee mul'achuu qabna bilisummaa keenya daraan mul'achuu qaba dhugama sabboonummaa qabna taanaaniin harka walirra baasuun hin ta'u wal arrabsuun hin ta'u wal qeequun hin ta'u. Abbaa feetan jibbaa abbaa feetan jaaladha garuu kallattii miidiyaadha karaa miidiyaatiin waliin arrabsinaa gonkumaayyuu bilis. Nuti Oromoodha diina kalee arrabsinee jissinee jira hadhayyuu diina wajjin ta'anii qabsoo keenya diiguuf ka deddeemaa jiran ka tattaafataa jiran baay'eedha. Mee dhiigni Oromiyaa keessa jigaabee isin fundura haa dhufu dhiigni Oromiyaa keessatti dhangalahaa bee yeroo tokkoof isin fundura haa dhufu yaa ilmaan Oromoo tokkummaa keessan jabeessaa. Tokkummaa keessan jabeessa warroota du'aniif jedha tokkummaa keessan jabeessa goota akka nadhii gammadaa fa'aaf tokkummaa keessan jabeessa. Nuti waa'ee gandummaatii miti kan nu dhibee jiru. Nuti waa'ee Jawaariitii miti kan nu dhibee jiru waa'ee Kamaaliitii miti waa'ee Daawud Ibsaatii miti waa'ee paartiilee siyaasaatii miti kan nu dhibee jiru. Nuti akkuma hundattu tokkummaa Oromoo qofa barbaan bilisummaa Oromoo barbaan biyyi keenya hin bilisoomneyyuu hin garboomte hin duute dhugaa argaan jirtanii as keessatti qeerroo fi qarreen baay'een rukutamaa jiran du'aa jiran isin yoo dhugaa walitti himne jechuudha. Qoosni hin barbaachisu wal cabsuun hin barbaachisu wal jabeessuu qabna malee yaa ilmaan Oromoo tokkummaa keenya haa cibsinu. Warri biyya alaa jirtanii warri biyya keessa jirtanillee wal cabsuu osoo hin taane osoo wal guddifne wal dhaabsifne humna walii taanee jilba walii taaneeti baay'ee gaariidha.
rabbi jedhaati jabaadha ilmaan oromoo wal jabeessaa gahee guddaa taphachuu dandeenya akkuma kaleessaa san wayyaanee humnaan waggaa 27 humna godhattee qeerroo dhiiga ofiitii gara biyya isaa godaansisee jira immoo biyya keenyatti nafxeenyaan uummata oromoo dahoo godhattee nurraa fayyadamaa jirti osoo kaleessa wal cabsuu baanneeti har'a nafxeenyaan uummata oromoo dahoo godhattee nu cabsitu turte iddoo hin qabu uummanni oromoo iddoo hin qabu gahee hin qabu iddoo haa godhannu gahee haa qabaannu kanaafu galatooma waan dhageeffataniif egaa keenyasumaan waan dabarfanneef atis daadhisha waan laayivii sensifteef galatoomii akka ergaa koo dabarfadhu waan taasifteef galatoomii thank you very much all oromoo Baka naga nufra. Ciao baka naga ola bla. 15